Ayo tani jaram te Oh amen Uma tani garam ta Oh amen Kero fkarre ijar te Oh amen Ono modo pomsi te Oh amen Bucha kar soro mata Oh amen Ijaf gurra umata Oh amen Ijaf gurra umata Ilyas Njama kan injira doma fe Kenya Nairobi da jalka berati baga waga onde fama waga kurunafa Oromia Media Network baga nagange sanjam waga kudan jechun wan salpa miti asgaun wan guddadam kana fi baga gesani baga walumanu genyechu barbada ani Usman Amboje rama jirata magala Nairobi ti akasuma media oro 360 jaramu tokko YouTube channel fi gara TikTok ti hawasa kiya wanda ndo na hojjetu da isinillen hojjettoni o emmeni tifi hunde sitota o emmeni durani da balate baga gammadden baga midiyan kun uyarda wogga ku danye chu walaftu miti uyarda tin isingeje maganko Hussein Hamde nanjedani as Nairobi mujrada hojjettoni fi ukinde sitoni o emmeni oso wajje motumman dishi gubba koram manar lagadi bus odo maltau Oromia tilafaqabzise wogga hagana gaunisa wan wogga dibawli wogga kunan kana ke setti wan ojetef ibra deddebe baga getan baga genes ninjal Muhammad Ibrahim Hassan jerama kan jollem be kuno mo namne bayem be kun mo atletico tiga fatama gare ferro ferre magal Nairobi ti min chitrono yo lo banku kabna itti gammada wagga kudan gawu sati bay itti gammada wala lesan or par kullu rabbin wa gawu imatan kan ko gammachi ala tan jedama ya Nairobi sirin jira o menni na ja gura ummata oromoti kesumattu ummata cun qurfama ummata mirga saf farmutoko sagale da gura da ummani media an kamne sagale en kabu ummani media an kamne dagetin kabu mesha kam chala humna kan kabu dande ti kan kabu media da jere na mana ega omn ni unde fama waga kunna fasara alchise unde so tarra ka se ujiso ta undu marra ka se kasumas ummato romo undan ba gamadan baga unde fama media ke sani waga kunna fadan singe chumbar bada makan ki kadir na ge so jadama jarata bi Kenya magala Nairobi ti taw galato ma sinelle makan ki ya mama bi tu dama kan injira dwa bi Germany ti eba uga corona fao menni bagolu mangenni isin ojjatto tarajal kabe bordi hunduman gutu akasmas hordofto ta oemen awas ormo balladan worra oemen jalatu worra oemen hunde fate worra oemen de gamat de garaj rufturis bagau ga corona fage sani bagolu mangenni chum barbad ya dugadu bacu dafi Oromia Media Network erga hunde fame ebu media umman Oromo da qabu furu khaysatti qoda gudda tabate media len garagara kallati won addadatin mullachu khae galan erga Oromia Media Network hunde fame asi akuma be kam biye sankesti garam media ti wal qabsise akko eddu ti turya fan Oromo wajjin wal qabsise umman Oromo da yero garagara ti afan sa garam media ti bahu or kurra Mediale motuma bisan kes jere ratille saatin afan kanaf kenne mo akafanitti saatin jere tikature yero garagarat sabontoni ilman oromo dara ko fi diba sirni biyeti sankesti sayra geun bakatan biye baka kaysa taani diba isan taisani sokin toko toko biye kaysti tahature chura jalqabu mayo sena media wajjul qabsisne yo fudanesi mogdisho kaysatti sheikh mamar rashad abdullati fi ayyub abubakar fan gafa media egalani sababu sanit radio harar kabaname achboda sadarka radio ethiopia kaystille charran kan kenname fi achboda sochiwan diba kallatiwan addada tin tv gaddisa gara dabilisuma oromo sagale bilisuma oromo yero tretti kadinu manni oromo da media fan oromo hordo fudafta yesu gudda tawan fe nasir kana no oromia tille tibin oromia da hunda weture hato sunu agenda dimma motuma qofa ittin dimma bouda fa ture male sagale ummata ta huste wan ummata ka istiqabata man taw ka gaba suin ture
Media Romia Media Network yero umanni dugumatti sagale ofi ta'u dabu wal qunnamurati rakachu adan afan kun ballate biye khestiste addunya ratti umata bratti mulachu dafi yero murtawa khaysatti media hundaweda hundaw qofamti media kun charraga besa media kun akuma hundawen shira maka master planetin umata moratti demu dafi yero sanitti matoti wayanetin bure fame ture modia satliyechula Saatilu kofamiti sochi barattoota Oromoo ste sochiin ummanni Oromoo dhaabiyyatti keessatti gaggeessu akka tokkummaa qabaatu akka wal arguu danda'u miidiyaa godhee waan ta'eefi miidiyaan kun dhugaa dubbachuudhaaf olmaa guddaa miidiyaa hojjechuu danda'e jechuudha uummata biratti. Bara dukkanaa keessa bara Oromoon ija dhabe bara Oromoon gurra dhabe jechuun dandeenya bara Oromoon afaan tokkoon dubbachuun dandeenye keessatti kan hundeeffame. Tokkummaa Oromoo osoo akka kiyyaati warreen qooda qabsoo Oromoo keessatti aarsaa guddaa kaffalanii lubbuudhaan jiraatan lubbuudhaan du'an osoo jiraatanii hundeeffamoo himeen waggaa kurnaffaa ga'uu isaa arganii hedduun gammada. Haa ta'uuti OMN akka miidiyaatti qofa osoo hin taane akka qabsaa'aa tokkootti kan jiraatee uummata jiraachisee kan sagalee uummataa ta'aa ture. Qooda hammam gumaacha OMN jedhanii nama gaafachuun namattuun ulfaata. Waan ijaan argan, waan keessa dabarre waliinuu beekna waan taane, waan irra geenye jechuun. Kanaaf tilmaamni miidiyaan OMN hammam takka bu'aa buuse jedhu Oromoo kaleessa waan keessa turtee fi bakka har'a jirruurraa ilaalanii tilmaamuun dukkana keessaa baanii ifatti hangi amma Oromoon of beekee miti Oromoo biyya keessatti miti Oromoon alaa fakkeenyaaf Oromoon Keeniyaa keessa jiru har'a. Maalummaa OMN ni beeka? OMN miidiyaa jabaa egaa inni biyyatti dhufe Oromoon ijaawwa argitee gurraawwa dhageette wanti duraan dhokachaa ba'ee ganni kudhanaan kan keessatti ishu ba'ee kan dubbatamu egaa OMN as ba'ee namni dhugaa garaa keessatti dhokatti baafatee dubbatee dhugaa sun arguu fi namni lubbuun isa dabarte jira akka Haacaaluu Hundeessaa. Gaafuma dhaadannummaan isaatiyyuu qilleensa Oromiyaa ni bilisoomsinaa jedhe. Qilleensa Oromiyaa kijibaan guutame san bilisoomsee dhugaa uummataa hawaasa addunyaatii fi hawaasuma Oromootitti deebisee himuudhaan hawaasa Oromoo quba wal qabaachisuudhaan bahaa dhihatti hawaasni Oromoo godinaalee Oromiyaan qabdu guutuu hawaasni Oromoo OMN irratti dhagahe jechuudha dandeenya. San qofa osoo hin taane OMN har'aa waggaa 10 haa jennu malee OMN waan waggaa 100tti hin hojjetamne hojjetee jira. Galanni hundeessitoota OMN fi akkasuma gaazexeessitoota jajjaboo warroota aarsaa gugurdaa kafalanii irri itti dhabanii itti hidhamaa itti dararamaa sadarkaa saniin gaaniif haa ta'u jecha OMN hojiin inni hojjete waan akkanumatti taa'anii daqiiqa muraasatti afaaniin himuu danda'an osoo hin taane hojii isaa namoonni dhugaan OMN hordofe. Gahee OMN hawaasa Oromootiif bahe qilleensa Oromiyaa bilisoomsuu qofa osoo hin taane uummatas bilisoomsee bilisummaa yeroo gabaabduu arganne abbaan warri shira barate haa shiraan gara barbaade bilisummaa san haa laaqu malee OMN qilleensa Oromiyaa qofa osoo hin taane dachii Oromiyaatis bilisoomsee ture. OMN miidiyaa qofa osoo hin taane qabsaa'aa Oromooti. Ijaa fi gurra uummata Oromooti jedhee yaadaan akka mataa kiyyaatti. Waan inni uummata Oromootiif buuse uummanni Oromoon beekaa bareechee beekaa kan uummata akka itti fuuftan. Mammaaka tokkotu jira mammaakni Oromoodha. Soogiddaanaaf jettu mi'aayuufiif jettu dhagaa ta'e jedha. Hawaasni Oromoo miidiyaa kana xiqqaa haga guddaatti ufiif jecha deeggaruudha qaba. Wanti kun dirqama hunda keenyaati OMN deeggaru. OMN hanqina faayinaansii qaba jechummaanu Oromoo biratti silaa qaanyee ta'uudha qaba. Miidiyaan kun miidiyaa hawaasa kana malee waan biraa hin qabne. Mootummaan isaaf kafalu hin jiru. Dhaabni isaaf kafalu hin jiru. Hawaasa kanarraa galii argatuun hojiilee gugurdaa hojiilee qaqqaalii kana seenaa uummata kanaa rakkoo uummata kanarra gahaa jiru guutuu irratti hojjetu waan uummata kanarraa argatuuf. Kanaaf hawaasni Oromoo gara jiruun miidiyaa kana dammaqinaan warri dalagatanii argachuu danda'an baatirraallee yoo ta'e yoo xiqqaate yuutuubii masaalee paartinarra ta'anii waan danda'an baatirraa buusaati miidiyaa kana deeggaruun dirqama. Akkasuma miidiyaa OMNtiif illee wanti dhaamuu danda'u yeroo cufa miidiyaan kun kadhaadhaan itti fufuu hin danda'u. Faawundeeshinii wayii waan galii irraa argachuu danda'u wayii gadi dhaabe
akka bara baraan miidiyaan kun itti fufu irratti hojjechuun akka bajedha. Miidiyaan kun deeggarsa uummataatiin hedduu itti fufa jedhameetiin yaada maaliif jennaan kun siyaasni kun hedduu garagala. Garagala siyaasaa faana garagala uummannis. Abbaa siyaasaan caalettiin miidiyaa kanallee kuffisuudhaa danda'a. Hawaasni kun ammoo jaalala miidiyaa kanaaf qabu. Miidiyaa kanaaf faawundeeshinii wayii gadi dhaabe akka yeroo cufa miidiyaan kun galii mataa isaa qabaate hojjettoota mataa isaa mindeessee hojjechiisuu danda'utti irratti hojjetamuudha qaba jedha. Kanaaf ammootu hawaasni kun mammaakni kun hedduu safuullee cabsuu danda'a. Yeroo hunda dhuufuu irra yeroo takkatti alba'uu wayyaa jira. Hawaasni Oromoo muratee gabbayee miidiyaa kanaaf waan guddaa tokko yoo godhe akka miidiyaan kun yeroo hunda gargaarsa sababa hanqina faayinaansiitiif miidiyaan kun hin kufne waan gadhaabataa wayii hawaasni Oromoo godhuufi qabaa yaada jedhu qabaa. Miidiyaan kun eenyuun birattuu nama ani Oromoodha. Wanti rakkoon hawaasa kiyyaa, gammachuun hawaasa kiyyaa, jiraachuun hawaasa kiyyaa anarraallee waa'ee iti jedhu hundumtuu gahee mataa isaa bahuu qabaa jedhu. Dhugaa dubbachuuf OMN osoo OMN jiraachuu baatee Oromoon tun as hin geettu. Oromoon tun as geette OMN waan guddaa Oromoo keessaa, hadhaa guddaa Oromoo keessaa baasee Oromoo tokko godhee Oromoo walitti hidhee walitti hidhina Oromootiin Oromoon har'a gahe. Kanaaf OMN hojii guddaa Oromoo fi Oromiyaa hojjeteera. Oromiyaa OMN osoo hundeeffameen dura turtee fi erga OMN hundeeffamee jirtu gidduu garaagarummaa maaliif mul'ata? Waaqaaf lafa. Maal akka ta'e beektaa? Oromiyaan gaafa OMN hin jirre sanii TV'n OMN miti, Oromiyaa miti, Oromoo miti, Oromiyaa miti, OMN Itoophiyaa iyyuu bilisa baaseera. Itoophiyaa maaf jennaan? Sabaaf saba lammoonni baay'een harki caalu miidiyaa ijaaf gurra isaa ta'ee dubbatu hin qabani. Amma ammoo Itoophiyaa Oromiyaa irra dhufee Itoophiyaa waan gargaaraa jiru waan ta'ee fi waan walittuu nu hin qabu tilmaama hin qabu waaqaa fi lafa. Oromiyaan duraan jirtuu fi kaabni jirtu amma bakka itti gabbaatee afaan ofiitiin wayimattu namni itti wayimattu qabdi. Duraanii afaan Oromoo tiyyuu gara afaan Amaariffaa jijjiiranii namnummaan afaan Oromoo beeku akka nama afaan Oromoo kan hin dhageenyetti waa hundaa tiyyuu afaan Amaaraatiin si gaafachaa ture. Harka ammoo eega'oo manni dhufee uf agarree uf barannee. Namnummaan duraan al jirullee deebi'ee Oromummaan isaa itti dhagahame dubbatee afaan ofiitiin waan baay'ee hiikkachaa jira. Oromiyaan OMN dura jirtu, Oromiyaan inuma jirti, Oromiyaa bal'ina Oromiyaa OMN waan itti dabale hin qabu. Oromiyaa keessatti hawaasa keenya dura namoota qaqqaalii, namoota saba kana gara fuulduraatti sochoosan, namoota saba kanaaf qabsaa'aa turan, ajjeesanii akka barbaadanitti dhabamsiisaa akka turan. Bara OMN uumame irraa kaasee hawaasni keenya akka itti du'aa jiru, akka itti saamamaa jiru, akka itti buqqa'aa jiru, daangaa Oromiyaa akka saamamaa jiru, hawaasa isaatiitti dhageessisee hawaasni keenya kan dura rafaa ture dammaqeetiin mirga ofiitiif falmachuu irratti wal dhagahu kallattiilee arfanii wal dhagahee uummanni Oromoo ka'uu irratti Oromiyaan dura jirtu osoo tokko asii nyaatamu tokko jallisee waan tokko quba kan qabaanne rafa. Osoo tokko asii buqqa'uu tokko osoo oomaa quban qabaanne rafa OMN gaheen inni bahe hawaasa Oromoo mataa walitti qabee afaan tokko taasisee hedduu walitti dhiyeenna hawaasa Oromoo jidduutti uumee jira. Haga dura yeroo OMN jirree duratti jechuudha. Miidiyaan kun ijaaf gurra uummataati. Qilleensa Oromiyaa bilisoomseera. Bilisoomsaas jira. Ammallee akkuma dura sii kaasuu yaade odoo asiin gadi qaban, odoo asiin saatalaayitii gubbaa buusan, odoo asiin maal godhani, cabsee as ga'uun isaatu humna. Humni isaa ammoo uummata kana, uummanni isaa ammoo waan isaa jabeeffachuu akka qabu, akka OMN bira dhaabatu asumaan dhaamsa koo dabarsa.
Galatoome erga biyyarraa baate waggaa meeqa mudannoon ati OMN wajjin qabdu maal addatti? Anis ergaan biyyarraa bahee waggaa kurnaffaa koo gara fuula duraatti itti deemaa jira. Jechuun dhuma bara 2014 keessan bahee jechuudha. Sochiin yeroo sanitti taasisaa turree fi mooraalii yookiin hamilee guddaa kan hubanne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkidha. Yeroo isaanii waa'ee maastar pilaanii saaxilanii barattoota jalqaba irratti waan san fudhatee mormaa ture keessaa nama tokkoon ture. So yeroo sanitti sochii kana hordofuudhaa fi hamilee guddaa nu ta'aa ture. Gama biraatiin ammoo uummanni keenya biyyarraa baqatanii yeroo dheeraadhaaf biyyoota adda addaa keessa jiranii uummata biyya keessa jiruuf hiriirota mormii sagalee ta'uudhaaf biyyoota adda addaa keessatti yeroo dhageessan kallattii miidiyaa kanaatiin argaa waan turreef akkasumas xiinxalaas ta'ee gorsa hayyootaan yeroo adda addaatti miidiyaa kanarraa kennamu akka injiiniitti nu gargaaraa itti dhimma ba'aa waan turreefi dhugaa dubbachuudhaaf sachii yeroo san godhaa turre keessatti qooda guddaa qaba. Akkasumallee yeroo mataa keessatti gaafa silaa sochii san taasisuu keenyaaf barumsarraa dhiibbaa nurra ga'us maqaan keessan kallattii miidiyaa kanaatiin darbaa ture waan ni jedhu manuma hidhaa keessatti illee nutti himamaa ture hagas takkaatti. Barattoota Oromoo faana hariiroo qabaachuu ture jechuu barbaadetti. Ati yeroo sana eessa barattaa akkamiin hidhamtanii akkamiin immoo biyyarraa godhaatte? Ani yeroo sana yuunivarsiitii saayinsii fi teeknooloojii Adaamaattiin baradha. Barataa injiinaringii ture. Yeroo barannutti sochiin sun keeyyannaan hiriironni adda addaa gaggeeffamaa turanii maqaa hiriirota san qindeessu wajjin wal qabsiisee aan qofaa miti. Barattoonni hedduun hidhamanii turanii garuu haa ta'u barattoota san keessaa barattoota muraasa tarkaanfiin barumsarraa ugguruudha irratti fudhatame keessaa tokkoon ture jechuudha. San booda ammoo haalli biyya keessa jiru hammaataas gaafa dhufu namootuma waliin jirru faana baqachuu akka filannoo biraa dhabneennaan dirqamne jechuudha baqachuudha. Nuti yeroo hidhamnetti mana hidhaa jirra. Maaltu akka alatti gaggeeffamaa ture hin beeknu. Yeroo mana hidhaa keessa jirtu miidiyaa kana hordofuudhaaf carraa hin qabnu, feesbuuka laaluudhaaf carraa hin qabnu. Garuu ammoo yeroo tarkaanfii irratti fudhatanii qaamni waraqaa adabbiidha yuunivarsiitii irraa fidee nu dhufanii barattoota kaan irraa addatti maaliif adabamne yennee gaafa gaafannu barattoota kaan irraa addatti isinii quunnamtii miidiyaalee sochiilee shorarkummaadhaa biyya keessatti hojjetaman. Akka OMN faana wajjin qabdanii akkasumallee miidiyaalee hawaasaa gubbatti maqaan keessan naanneeffamaa ture wanti jedhu afaanuma isaaniitiin waan nutti himanidha. Gama biraatiin barattoonni tokko tokkos himamaa ture jaamaa ture tarii namoonni hidhamuu keenya beekanii fi carraa argatan erguufii danda'an jenneetti tilmaamnaa jechuudha. Akkamiin biyya rabaata? Dhumarratti achirraa gad lakkifamne barumsatti deebi'uu akka hin dandeenye erga barree booda sochiin jirus itti fufee jennaan hiriyootuma keenya waliin barumsarraa ugguramne faana baane jechuun biyyarraa walumaan taane. Meeqa taatanii biyyarraa baatan jechuudha? Gaafa biyyarraa baan nuti gara barattoota nama shan taaneeti baane. Shanan isaaniiyyuu amma biyyaati jirtu jirumoo bibittinnaa'anii jiru? Ammaa fi nama bibittinnaa jira. Namoonni hundinuu bakka garaagaraa jiranii kunis biyyoota garaagaraa keessa jiran. Barnoota keessan itti fuftammoo maalitti jirtu? Kanaaf carraan barumsa itti fufuudhaan arganne akkuma beekamu baqattummaan akka biyyarra ta'anii ilaalanii miti. Nutillee gaafa baqannu sanii fedhii guddaan baqanneef yeroo sanii lubbuu keenya oolchu qofa osoo hin taane biyya kanatti dabarree carraa barumsa itti fufuudhaan arganna tilmaama jiru waan qabuun ture. Garuu biyyi baqaa akka nuti yaadnee dhufne hin taane. Kanaaf carraa barumsa itti fufuudhaa hin arganne. Miidiyaan humna jenneerraa, miidiyaan gurra uummataati jenneerraa, miidiyaan ija hawaasaati jenneerraa. Hawaasni kun ija hin qabu taanaan, gurra hin qabu taanaan socho'uu hin danda'u jechaadha. Kanaaf miidiyaa keenyas akka qaama keenya keessaa isa barbaachisaa ta'etti nama naanna. Kanaaf miidiyaa tumsuun of tumsuudha. Miidiyaa tumsuun qabsoo Oromoo tumsuudha. Miidiyaa tumsuun hawaasa kana tumsuudha. Miidiyaa tumsuun dararaan uummata keenyarra jiru, rakkinni uummata keenyarra jiru ija addunyaa biratti akka mul'atu dhiibbaa tokko uumuu akka danda'u gochuudha. Kanaaf yeroo hundumaa miidiyaa keenya tumsuun cina dhaabbachuun of fayyaduudha. Rakkoo hawaasa keenyarra jiru salphisuudha. Rakkina qofallee osoo hin ta'in wantoonni gaggaariin hawaasa keenya keessa kan jiran mul'achuu kan qaban wantoonni akka aadaa, wantoonni akka seenaa, wantoonni duudhaan hundillee bayee akka mul'atu hawaasa bal'aa bira akka ga'u gochuudhaaf miidiyaan waan guddaa waan ta'eef miidiyaa keenya tumsuun, miidiyaa keenya bukkee dhaabbachuun barbaachisaa qofatu hin ta'in dirqama jedhee namana. Wanti tokko inni egaa dhaabbatu biqiltuun yoo dhaabbatee ati bishaan yoo baafne hin bawwachuu bakka gogaa. OMN
nurufanini umat Oromo tirufanini wan tirufanin kana rufanin jirani ega ini jijira mandu fe acira rabbatani lalani lalu sontana yu itirufani wan kabani fi ubna yadani yo gargaran baye gar jira akka wal kabanne kancala ijaramne e wanti o emmenin ke midian ke nibarbaachisu lukta kafar ke takam berdabanne wal kabanne akija jabesunu abdi kaba sanin jira worri tamsigi yune worri kabeen kaptan media oromia kana jaba kana kakale nam sagale da biyar sagale ta wutirkan kakale nam nam kale do khatiyar diga bo wutirkan ha ifat gabase wan uga jurtu albase na margisi su juru arta yeronke nyage te waga kuda na faisa ka baje tu dira bagiti nugai seninjera wan kaptenin berdapata seninjera worita jera kamalak kapten worri miskina kawa mangkap wan kaptenira wan kaptenin berdapata seninjera jajjabe sine media ke na jajjabe fannu tini ramsigish media kun media ummata oromoti media qabso oromo khesetti sena gudda media qabuda media kana tifachun oromo da fi akuma dirqamaati akafilanna qofamiti malifi media kana tifachechun sena media fana qabufi olma media kun qabso oromo khesetti sena ummata oromo khesetti khoratisan tisu yechuda yero unda dinonni wentota qabso oromo kana khesetti burataan wantoota milkaa'ina guddaa Oromoodhaaf fidanii fi Oromoo gargar baasuu irratti hojjetan yeroo hedduu sochiin diinaa guddaan wantoota Oromoon akka seenaatti himatu balleessuudha. Kanaaf miidiyaan kun baduu gonkumaa hin qabu jee nama amanurraa nama tokko jechuudha. Kanaaf miidiyaan kun ammoo jiraachuu kan danda'u deeggarsaa fi tumsa uummataatiin waan ta'eef uummanni hanga dandeetti kallattii jiruun miidiyaa kana tumsuun dirqama isaati jeeti yaada. Gama biraatiin ammaas miidiyaan tokkichaan Oromoon yoo komiillee rakkaase komii Oromoollee fudhatee deebi'ee dhiifama gaafatuu fi jijjiirama uummanni irraa barbaasan fiduudhaaf tattaaffii godhu miidiyuma kana hagan argatti waan ta'eef kanaaf miidiyaa kana gorfachaa gama yaadaatiinis gama diinagdeetiinis gara barbaachisu kamiinu miidiyaa kana cina dhaabbachuu akka qabaniin dhaama jechuu uummataaf. Akka ergaatti guutuu uummata Oromoo idila addunyaarra jiraniif OMN jechuun ilma Oromoo hangafaa kan Oromoon hedduu irratti itti walii galan hanga ammaattu sagalee uummataati. Miidiyaa jabaadha. Gaafa OMN gola gola keessaa haasa'e uummanni tokkummaadhaan sagaleedhaan ol ka'ee qabsoo diinaa kan silaa waraanaan ofirraa deebisuu hin dandeenye afaan tokkoon uummanni wal ta'ee akka ofirraa deebisu godhe OMNidha. Gaafa OMN har'ammoo sadarkaa sanirraa deeggarsa barbaada gadi bu'e jedhamu qaanyiidha akka Oromootu. Kanaaf uummanni Oromoo miidiyaa tokkocha qabu kana jabeeffatee cinaa dhaabbatee deeggarsa tumsa isaa ta'e akka waan ofiitti yoo hin ilaalle rakkoon kaleessaa irra darantu nutti dhufaa. Kanaaf miidiyaa qabnu kana jabeeffachuun filannoo osoo hin taane dirqama qabnudha. Dirqama mataa mataa keenyaan qabnudha. Kanaaf cinaa dhaabbannaa haa deeggarroo haa tumsin OMN. Yaa hawaasa jarman OMN akka jaalatu akkaan bareechee beekaa. Kana durallee hirmaannaa baay'ee goonee jirra OMNitti. Duratti illee akkasumatti waliin jirra. Akkuma hawaasa Jarmanitti hawaasa addunyaarra jiru miidiyaa isaa akka jabeeffatu akka seeraan miidiyaa isaa jabeeffatu OMN fi gurra uummata Oromooti. Akkuma jenne afaaniin miti bira dhaabbachuun miidiyaa keenya utuu bannee jabeeffannee gara fuulduraatti akka deemu. OMN ijaaf gurra uummataa.